Shalom shalom nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ni faabayatu akkam jirtu nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ni faabayatu akkam jirtu jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii Waaqayyoo FB koo jalatti kan argamtan araarri Waaqayyoo fayyaanni Waaqayyoo kan isin baay'ate haalonni sodaachisoo fi suukannoon arguuf dhaga'uunsaa kan namatti ulfaatu keessatti Waaqayyo dandeettisaa fi jabina isaa isinii baay'isee haraara isaa isinii baay'isee eegicha isaa isinii baay'isee guyyaa irraa kan geessan karaa Kiristoos kan gargaaramtan karaa Kiristoos kan hiikamtan karaa Kiristoos kan fayyitan foon keessan duwwaa miti hafuurri keessan karaa Kiristoos kan fayyee boojuun keessan kan deebi'ee araarri maatii keessaniif kan baay'ate ammas nagaan sin gaafadhaa nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos siniif haa baay'atu ana obboleessi keessan raajiin Saamu'eel kan jedhamu arras Waaqayyo waan laphee koo keessa kaa'e Waaqayyo laphee koo keessa waan bulche qabadhee akka barumsaatti karaatti milkaa'uu dandeenyu icciitiin milkaa'uu keenyaa icciitiin fayyuu keenyaa icciitiin Waaqa wajjin araaramuu keenyaa maal akka ta'e Waaqayyo waan xiqqoo keessa koo kaa'eera kanaaf iyyuu namoonni hirmaachuu barbaadan seenaa sagalee Waaqayyoo kana hirmaadhaa ergaan dabarfadhu keessaa tokko waan baay'ee na ajaa'ibsiifadha intarneetii kanarratti namoonni sirban wantoonni nama gufachiisan wantoonni aakshiniin taane agarsiisan sirboonni garaagaraa sirbi biyya lafaa bara kana iddoo guddaa qabaa barcuma guddaa qabaa viyuu guddaa qabaa sheerii guddaa qabaa sabskraayibii guddaa qabaa laayikii guddaa qabaa koomentii guddaa qabaa sagalee Waaqayyoo yoo ilaaltan laayikii baay'een qabu sheerii baay'een qabu viyuu baay'een qabu fakkeenyaaf yoon dubbadhe namni dhiyootti sirba baasee guyyaa lama keessatti akka addunyaatti yookaan immoo akka Itoophiyaatti riikardii cabsee jira maaliif nama keessa sagalee Waaqayyoo badeera firqoo kanaaf lafti keenya dhiigaan guutamte kanaaf gaddi nutti baay'ate kanaaf boo'ichi nutti baay'ate kanaaf rakkinni nutti baay'ate namatu sagalee Waaqayyoof iddoo laachuu dide kanaaf iyyuu ergaan dabarfadhu keessaa yoo bilbila kee irra taa'ee Oma waan bilbila kee irratti dhiibbaa uumuu hin qabu. Kuni bilbila kee keessaas si keessaas maatii kee keessaas dhaloota kee keessaas vaayirasii rakkinaaf vaayirasii dhukkubaa ajjeesa malee sagalee Waaqayyoo bilbila kee keessa yoo taa'e oma rakkoo hin qabu. Kanaaf ati sirba biyya lafaa wantoota garaagaraa ittiin hojjechuuf otoo hin taane intarneetii kana kan teessuufati. Ati nama wajjin tokko miti. Warra Waaqa wajjin beekne wajjin tokko miti ati tarree namaa hin jirtu ati galmee warra du'anii miti kan si waamusi galmee warra xonqaa'ee miti kan si waamusi galmee warra qaalluu miti kan si waamusi siin kan waamaa jiru dhugumaa mucaa Waaqayyoo taatetti taanaan ati galmee Kiristoos irra jirtaa jechuudha kanaaf iyyuu dhaloota baay'ee wanti biyya lafaa kun fudhatee deemeera firaqo walaloon biyya lafaa fi hoduun biyya lafaa namoota baay'ee nu harkaa fudhatee deemeera inni tajaajilamu inni irraa baranna inni deemnu namoonni baay'ee wanti biyya lafaa kun mookseera dhugaa Waaqayyoo jiraataati arra waan xiqqoo tokko sitti mun barbaada maaliif dhufaatii Kiristoos maal fakkaanne akka jiru waan tokko sitti maa kana booddee onlaayinii irratti wal arguu dhiisuu dandeenya kanaaf iyyuu qalbii guutuu na dhaggeeffadhaa waan hafuurri Waaqayyoo keessa koo kaa'e waan hafuurri Waaqayyoo keessa koo bulche inaaffaa keessa garaa kootii bulee waan tokko sitti mun barbaada namoonni barumsa garaagaraa argachuu barbaadan barumsa garaagaraa barachuu barbaadan waan sitti ulfaatu sin qabu waan qarshii sitti qooxxaruun qabu yuutuubii koo seenaatii Profeesar Saamu'eel Dugaasaadhaa seenaatii yuutuubii koo sabskraayib godhaa laayik godhaa FB kana immoo barumsa kana immoo dhaloota keessaniif hiriyoota keessaniif sheer godhaa amma sirba olii gadi ooftan amma wantoota garaagaraa fiilmii garaagaraa olii gadi ooftan sagalee waan kana Grupi gara-gara rati share godha.
lama. Sadaffaa immoo namoonni immoo karaa telegiraamii fayyadamtan immoo telegiraamii seenaa maquma kootiin jira. Profeet Saamu'eel Dhugaasaa jedha jira. Bilbiluma kootiin jira. Seenaatii telegiraamii irraan baradhaa. Telegiraamii sana immoo joy godhaa. Peejii koo immoo invite godhaa. Flow godhaa. Kunuma qarshii waan namatti qoxxaru hin qabu. Waan anattis qoxxaru hin qabu. Isinittis qoxxaru hin qabu. Dubbii Waaqayyoo kana waliin haabara. Yesuus hin dhufa waan ta'eef. Maqaan Waaqayyoo Waaqaaf lafarratti kan eebbifame haa ta'u. Amma namoonni seentan dubbi akkasinitti dhaga'amuuf akkasinitti hin dhaga'amne milikkita tokko natti agarsiisa. Mee namoonni dhaga'aa jirtan yes jedhaati milikkita tokko natti agarsiisa. Sinitti dhaga'amu yoo ta'e sagalee sinii dabala. Sinitti mul'adhu yoo ta'e immoo sagalee bakka hin jijjiirradha. Sagalee kan akkasin dhabdan hin barbaadu. Sinitti dhaga'ama jedha yoo ta'e mallattoo tokko natti agarsiisa. Yes jedha mallattoo tokko yookaan ameen jedha mallattoo tokko natti agarsiisa. Yes. Akka dhagaa jirtu jechuudha. Mee amma dandeessanii turaa yommuu baatu taatan immoo sheer godhaa ba'aa deebitanii dhaggeeffattu. Sagalee dheeraadha. Faarfannaa gara Waaqayyootti nama deebisu. Anamma waa'ee biyya laa baataa miti. Waa'ee konkolaataa bittaa miti. Waa'ee fooqee ijaartaa miti. Amma waan jireenyaa tokko sitti immoo barbaadan. Waan ati dhabuu hin qabne tokko. Yoo konkolaataa dhabdee homaa miti. Yoo qarshii dhabdes homaa miti. Yoo fira dhabdes homaa miti. Yoo hiriyaa dhabdes homaa miti. Yoo nama si gargaaru dhabdes homaa miti. Yoo soddaa gaarii dhabdes homaa miti. Yoo nama jabaadhu siin jedhu dhabdes homaa miti. Waan ati dhabdee miidhamtu tokkon sitti hima. Bara kee guutuu ibidda keessatti rakkachaa akka taftu kan si godhu sitti hima. Kanaafiyyuu kan sii gaddu garaan koo kan gaddu yoo jireenya bara baraa dhabdeedha. Mana Waaqayyoo keessa jiraatte. Umurii kee Waaqayyoon tajaajiltee. Mana qulqullummaa keessa deddeebitee. Yoo akka raajota sanaa Waaqayyo sin beeku sin jedhe sana. Akka Maatiyos boqonnaa 7:21 sanaa. Waaqayyo gaafa dhufe. In beeku, sin argine, sin beeku yoo sin jedhe. Baay'ee natti dhaga'ama. Kanaafiyyuu Yesuus kan sii du'eef Dubaayitti si galchuuf miti. Yesuus kan sii du'eef Beeruutitti si galchuuf miti. Yesuus kan sii du'eef Kuweetitti si galchuuf miti. Yesuus kan sii du'eef Turkiitti si galchuuf miti. Yesuus kan sii du'eef Ameerikaatti si galchuuf miti. Yesuus kan sii du'eef Ameerikaatti si galchuuf miti. Yesuus kan sii du'eef konkolaataa sii kennuuf miti. Godoo biyya lafaa sitti ijaaruuf miti. Yesuus kan sii du'eef jireenyatti si galchuuf. Yesuus kan sii qalameef. Yesuus kan sii dhiigeef. Yesuus kan lafarra sii harkifameef. Abbaan argee kan itti taphate. Gogora isaa kan itti tufeef. Farisoonni kan lafarra harkisan. Abbaan argee kan itti cirrifkate. Yesuus Kiristoos jireenya sii kennuufiif rakkoo. Mana galgalaa si dhaalchisuuf Kiristoos. Umurii kee guutuu gammadaa akka taftuuf. Umurii kee guutuu faarfachaa akka taftuuf. Umurii kee guutuu galateeffachaa akka taftuuf. Yesuus Kiristoos sii du'e. Yesuus Kiristoos sii fannifame. Yesuus Kiristoos sii fannifame, sii du'e, sii qalame, sii reebame. Sii caccabsame, sii madaa'e. Akka nama gatii hin qabnee ta'e. Akka nama taraa tokkoo ta'e. Akka nama muudiin hin galleefii tokkoo ta'e. Sababa eenyuutiif? Cubbuu hojjeteetiif rakkoo. Hateetiif rakkoo. Heejjeetiif rakkoo. Namatti naaffeetiif rakkoo. Qabeenya namaa saameetiif rakkoo. Cubbuu hojjeteetiif rakkoo. Namatti naaffeetiif rakkoo. Miti. Anaaf siif mirbaduu kennuudhaaf Kiristoos. Anaaf si ol keessaa baasuuf Yesuus. Kanaaf yoo afrakkoo. Natti deebisi qalbii keessa. Natti deebisi qalbii keessa. Varis komando. Havro salvia. Wekempelo rova junantana magrova hadias. Seenaaf roota koo. Kanaafiyyuu mata dureen har'a qabadhee mee barreeffadhaa. Kottaa gara Waaqayyootti haa deebinu jedha mata dureen koo. Kottaa gara Waaqayyootti haa deebinu jedha barreeffadhaa. Yookaan gara Waaqayyootti deebi'uu. Gara foon keenyaatti miti. Gara dhiiga keenyaatti miti. Akka hin irraanfanneen barbaada. Yaa isa biyya gaggeessitu. Yaa isa waldaa gaggeessitu.
ya barata, ya hojjeta mootummaa, ya miti mootummaa, ya tajaajiltoota Waaqayyoo, ya abbootii, ya haadhotii, ya biyya keenya, ya saba keenya, ya dargaggoo keenya, lafti keenya dhiigaan badee lubbuun nama baay'ee lafarratti manca'aa jira. Dhiigni nama baay'ee dhangala'aa jira. Kottaa gara Waaqayyootti haa deebinu. Dhaloota gara Waaqayyootti deebi'e. Dhaloota daandii Waaqayyootti deebi'e. Dhaloota gara sagalee Waaqayyootti deebi'e. Dhaloota gara dubbii Waaqayyootti deebi'e. Dhaloota gara dhugaatti deebi'e. Dhaloota gara dubbii Waaqayyootti deebi'e. Waaw! Kiristoos Yesuus karaatti hin gatu. Kiristoos bineensa san nyaachisu. Kiristoos salphina lammaffaa isan salphisu. Qaanii lammataa isan qaanessu. Lammata isan leeyyaasisu Waaqayyo. Lammata isan salphisu Waaqayyo. Yoo har'aa kaawwatee gara Kiristoositti deebita ta'e, jireenya kee guutuudhaan, adeemsa kee guutuudhaan gara Kiristoositti deebita taanaan, gara fuula Waaqayyootti deebita taanaan, gara fuula abdii keetii isa ilaaltee quuftu sana, isa ilaaltee gammaddu sana, isa ilaaltee boqottu sana. Sagaleen Waaqayyoo faarfannaa 34:5 gara isaa ilaalaa fuulli keessan haa ifu. Isin deebitanii qaaniidhaan lafan ilaaltanii namni yeroo hundumaa gara Kiristoositti deebi'u yaada isaa guutuudhaan, qalbii isaa guutuudhaan akka sagalee Waaqayyootti, akka dubbii Waaqayyootti, akka jecha Waaqayyootti namni Kiristoos duukaa hiriiru, namni Kiristoos duukaa deemu, namni Kiristoos duukaa tajaajilu bara namni nyaatametti hafee jiraatan. Kanaafiyyuu mee Oosiyaa boqonnaa lakkoofsa tokkoon dubbisaa hanga 3tti. Oosiyaa boqonnaa lakkoofsa tokkoon hanga 3. Namoonni hin barreessine jirtu. Ajajamuun kennarra caalaadha, abboomamuun kennarra caalaadha. Barreessi. Kottaa gara Waaqayyootti deebina yookaan gara Waaqayyootti deebi'u kan jedhu barreessaa. Barreessa harka keetiin. Yeroo ati barreessitu ergamaan Waaqayyoo laphee kee irratti barreessa. Yeroo ati barreessitu Waaqayyoo garaa kee irratti barreessa. Yeroo ati barreessitu Waaqayyoo adda kee irratti barreessa. Yeroo ati barreessitu Waaqayyoo gaa'ela kee irratti barreessa. Yeroo ati barreessitu Waaqayyoo ajandaa kee irratti barreessa. Inni ati barreessitu kun hin badda. Inni ati barreessitu kun hin haqama. Amantiidhaan gara Waaqayyootti hin deebi'a jettee barreessite taanaan Waaqayyoo laphee keetti barreessa. Waaqayyoo galmee kee irratti sii barreessa. Galmee bara baraa irratti sii barreessa. Galmee dhugaa, galmee qulqulluu irratti, galmee qajeelummaa irratti sii barreessa Waaqayyo. Yoo amantii har'ana wajjin sagalee kana dhageesse, yoo ati gara Waaqayyootti deebite malee boojuun kee hin deebi'u. An dhuguma sitti hima. Yoo ati gara Waaqayyootti deebite malee nagaan mana keetti deebi'e hin deebi'u. Yoo ati gara Waaqayyootti deebite malee nagaan maatii kee keessaa badi, nagaan biyya Itoophiyaa keessaa badi, nagaan biyya Oromiyaa keessaa badi, nagaan godina keenya keessaa badi, nagaan aanaa keenya keessaa badi, nagaan waldaa keenya keessaa badi, nagaan biyya keenya keessaa badi hin deebi'u. Yoo ati gara Waaqayyootti deebite garuu daldaalaas ta'e, qote bulaas ta'e, hoogganaa Itoophiyaas ta'e, hoogganaa Oromiyaas ta'e, hoogganaa Ameerikaas ta'e, hoogganaa Awurooppaas ta'e, hoogganaa Beeruutis ta'e, hoogganaa Dubaayis ta'e. Yoo gara Waaqayyootti deebine malee furmaanni hin jiru. No solution. Yoo gara Kiristoositti deebine garuu furmaanni jira. Yoo gara sagalee Waaqayyootti deebine, yoo karaa Kiristoositti deebine, yoo gara dhugaatti deebine, yoo gara jireenyaatti deebine boojuun keenya hin deebi'a. Nagaan keenya hin deebi'a. Abjuun keenya badee hin deebi'a. Tokkummaan keenya badee hin deebi'a. Jaalalli keenya badee hin deebi'a. Jaalalli biiroolee garaa keessaa badi. Jaalalli saba keessaa badi. Jaalalli waldaa keessaa badi. Jaalalli abbaa manaaf haadha manaa gidduudhaa badi. Jaalalli ollaaf ollaa gidduudhaa badi. Jaalalli biyyaaf biyya gidduudhaa badi. In deebi'a. Yoo maal ta'an, yoo gara Waaqayyootti deebine, yoo arrabaan deebine miti. Yoo arrabaan deebine miti. Yoo laphee keenyaan deebine, yoo dhugaadhaan gara Kiristoositti deebine. Juukamaa shuulaa baaraadiyaa. Yaa nama sagalee kana dhagaa jirtu carraa qabdaa.
Meenan dubbisa. Isaan yommus koottaa gara Waaqayyootti hin deebinaa. Isaan garuu rakkinnitti dhumnaan, qorumsitti dhumnaan, dhiigni dhangala'uun baay'ate, lubbuun ba'uun baay'ate akka bara kana namni ba'ee galuu wallaale. Gudeeddaatu baay'ate, cubbuutu baay'ate, namatu walirratti ka'e, namatu wal hadheesse, tokkummaatu badi, jaalalatu badi, qulqullummaatu badi, amanamummaatu badi, qajeelummaatu badi. Foolii Kiristootu waldaa keessaa badi, foolii Kiristootu biyya keessaa badi. Kana booda rakkinni nammaati, qorumsi nammaati, lolli nammaati, jibbi nammaati. Kana booda sabni kun akka jedhe isaan garuu yommus koottaa gara Waaqayyootti deebinaa jedhani jedha. Gara fira keenyaatti miteedhe, gara qarshii keenyaatti miteedhe, gara beekumsa keenyaatti miteedhe, gara lammii keenyaatti miteedhe. Wal qoqqooduu dhiifnee, wal jibbuu dhiifnee, Amaaraadha jechuu, Tigree jechuu, Guraagee jechuu dhiifnee, Oromoodha jechuu dhiifnee, koottaa waan hundumaa dhiifnee, qabeenya keenya dhiifnee, zinnaa keenya dhiifnee, beekumsa keenya dhiifnee, dandeettii keenya dhiifnee gara Waaqayyootti deebinaa jedhan. Gara Kiristoositti deebinaa jedhan. Karaa dhugaatti deebinaa jedhan. Kiristoos Yesuus wangeela Yohaannis 14 irratti karaan dhugaan jireenyi ana jedhe. Ana malee gara Abbaa kan dhaqu tokko iyyuu hin jiru. Namni baay'een birrii qaba. Namni baay'een mana godoo qaba. Namni baay'een konkolaataa qaba. Namni baay'een qarshii qaba. Namni baay'een uffata gaarii qaba. Garuu nagaan mana isaatii badeera. Garuu gammachuun mana isaa keessaa badeera. Garuu boqonnaa mana isaa keessaa badeera. Namni hundumtuu halkan iyyaa bula. Kaan waraabessatu ari'achaa bula. Kaan leencatu ari'achaa bula. Kaan hamaaqitatu ari'achaa bula. Kaan hamtuutatu ari'achaa bula. Kaan adurreetu ari'achaa bula. Kaan nama tojjeessu dharra naannaa. Kaan bofa sodaachisa. Kaan jawwee sodaachisa. Alleluuyaa. Deebii gara Waaqayyootti. Yoo gara Waaqayyootti deebite malee furmaanni hin jiru yaa biyya lafaa. Yaa obboleettii koo, yaa obboleessa koo, biyya bakka bu'ee ergaan harkaa fuudhi. Maatii kee bakka bu'ee ergaan harkaa fuudhi. Mootummoota biyya lafaa bakka bu'ee ergaan harkaa fuudhi. Biyya keessaa si qaba Waaqayyo, waldaa keessaa si qaba Waaqayyo. Mootummoota gamtooman keessaa si qaba Waaqayyo. Abbaa qabeenyaa keessaa si qaba Waaqayyo. Yoo gara Kiristoositti deebine, yoo daandii Kiristoositti deebine, yoo daandii dhugaatti deebine, yoo daandii qulqullummaatti deebine, yoo jaalala kaleessaa deebifne, dadhabaa keenya jabeeffannee, wallaalaa keenya gorfannee, cimaa keenya cimsannee, harka wal qabannee, wal gorsinee, walii kadhannee, wal baannee, wal dandeenyee, yoo waliin deebine malee boojuun keenya deebuu hin danda'u. Gaafa gooftaan Yesuus Kiristoos Nohi markaba tolchi, barri rakkinaa tokko dhufaa jira, barri qorumsaa tokko dhufaa jira, beelli dhufaa jira, gidiraan dhufaa jira, gaddi dhufaa jira, namni wal fuudhuun baay'ate, hundumtuu mana jaara, hundumtuu nyaata, hundumtuu dhuga, hundumtuu wal hadheessa, hundumtuu wal xireessa, hundumtuu wal irratti ka'e. Ati garuu markaba hojjedhu yaa mucaa koo jedhee Waaqayyotti dubbate. Bara biyya wal irratti ka'u kana, bara dhaloonni wal irratti ka'u kana, bara obboleessa irratti ka'u, bara obboleettii irratti kaatu, bara abbaa manaa haadha manaa irratti ka'u, bara haati manaa ofii abbaa manaa ajjeeftu, bara rakkisaa, bara ulfaataa, bara namni dabarsee du'atti wallaatu, bara dhaloonni garaa walitti jabaate, bara waasuu kanneessaa waan gurratti hin tolle dhaga'aa jirru keessa jirra fira koo. Markaba hojjechaa jirta, markaba kee sirreeffachaa jirta, markaba kee tottolfachaa jirta moo markaba kee caccabsaa jirta laata? Nan dubbadhaan maalla galche horii dhageessan namoota baay'eetti akka inni beeka. Guyyaan tokko hin dhufa, guyyaan akka biddaa ba'u. Kana booddee roobni guddaan lafarratti gad roobe. Kana booddee Nohi Waaqayyo markaba tolchee dheedhaan ilaa akka gootu jedheen dhalaa keessaa lama, kormaa keessaa lama galchi ol jedheen. Bara rakkinaa tokko dhufaara, rooba guddaa tokkotti gadi bu'aa. Kana booddee markaba isaa tolfate. Bara mootonni nyaataman, bara ayyoonni biyyaa, Nigdi baankiin, Wagam baankiin, Internaashinaal Oromiyaan, Gamtaan Oromiyaan, Abiisiniyaan, Komishinal baankiin, kam
birrinni saamanii walitti qaban sun hinni walitti aran sun hundumtuu bishaan dhuge qa. Gamoon namni ittiin of jaju, biyyi ittiin of jaju, addunyaan ittiin of jaju kun bishaan irra garagalche Waaqayyo. Namni Waaqayyoo garuu markaba isaatu ol ba'e, markaba isaatu guddate, markaba isaatu mul'ate. Yoo Waaqayyoof jiraatte Waaqayyo biyya faanas hin balleessu. Yoo Waaqayyoof jiraatte Waaqayyo addunyaa faanas hin balleessu. Yoo Waaqayyoof jiraatte bineensi nama nyaata sin nyaatu, galaanni nama nyaata sin nyaatu, abiddi nama gube sin gubu, dhukkubni nama nyaata sin nyaatu. Yoo ati gara Waaqayyootti deebite. Isaan yemmus kottaa gara Waaqayyootti hin deebina. Isatu nu tatarsaase, isatu nu fayyisa. Yoo nu madeesses isumatu nu fayyisa. Yoo nu cabses isumatu nu fayyisa. Yoo nu beelesses isuma nu nyaachisa. Kanaafiyyuu gara Waaqayyootti deebuu qabna. Daandii dhugaatti deebuu qabna. Daandii qulqullummaatti deebuu qabna. Daandii isa sirrii ta'etti, daandii isa qajeelaa ta'e sanatti deebi'uun nurra jiraataa. Yoo nu boochises isumatu nu koffalchiisa. Yoo nu gaddisiises isumatu nu gammachiisa. Yoo nu tatarsaases isumatu deebi'ee nu fayyisa. Yoo nu madeesses isumatu madaa keenya fayyina. Kanaafiyyuu gara Waaqayyootti deebuu qabna jedhe sabni kun. Haleluuyaa. Seenaa Baraasa lammaffaa boqonnaa 7 lakkoofsa 14 akka jedhe. Sabni koo warri dhuunfaa koo ta'an kan warra biyya lafaa miti, kan warra sagalee isaan dhageenyee miti, kan warra dubbii isaan dhageenyee miti, akka sagalichaatti, akka dubbichaatti, akka Kiristoos dabboomnetti, abboometti warra hin jiraanne miti, warra akka sagalichaatti jiraatan saba koo warri dhuunfaa koo ta'an, saba koo warran fuudhadhe, saba koo warran kan koo godhadhe, saba koo warran dhiigaan kan koo godhadhe, warra lubbuu koo laadheef, warra lubbuu koo kenneef, warran dhiiga koo lolaaseef, warran ofitti firoomseef. Saba dhuunfaa koo warran godhadhe yaada isaanii isa amaarraa deebi'anii yaada isaanii isa micciiramaa sana, yaada isaanii isa jallaa sana, yaada isaanii isa amaa sana, yaada isaanii isa namatti hin tolle sanarraa deebi'anii yoo na kadhatan jedhama. Ani Waaqarraa maalan taa'e isaaniif nan dhagaa'edha. Yaa sattuu anna kee dhiisi, yaa sobduu soba kee dhiisi, yaa nama wal nyaachiftuu dhiisi. Yesuusitti dhufaa jira. Yaa ilma namaa mooksitu, yaa ilma namaa gurgurtu, yasa dhiiga namaa dhangalaaftu, yasa lubbuu namaa baaftu, dhiisamma yeroon yeroo akkasii miti. Sa'aatiin kun sa'aatii akkasii miti. Yaasa namaa dheessitu, yaasa nama gurgurtu, yaasa lubbuu namaa baaftu, yeroon kun yeroo akkasii miti. Dhiisi amma gara Waaqayyootti deebi. Lubbuun nama baay'ee sardama keessa jirti. Lubbuun nama baay'ee hudhamteetti. Yesuus balbala ga'eera. Amma isa dhiisi, jallina dhiisi, amii dhiisi, soba dhiisi, nama gurguruu dhiisi, of gurguruu dhiisi. Gara Waaqayyootti deebi. Sa'aatiin dhumeera gara Waaqayyootti deebi. Daqiiqaan dhumeera gara Waaqayyootti deebi. Torbaan dhumaniiru gara Waaqayyootti deebi. Jiini kee dhumeera gara Waaqayyootti deebi. Lafa keenyaaf araara waami. Biyya keenyaaf araara waami. Mootummaa keenyaaf araara waami. Waldaa kiristaanaaf araara waami. Abbootii keenyaaf, haadhotii keenyaaf, dargaggoo keenyaaf, shamarran keenyaaf, tajaajiltoota keenyaaf, raajota keenyaaf araaratu barbaachisaa. Gara Waaqayyootti deebuu qabna fira ko. Laphee hamaa of keessaa baasuu qabna. Laphee jallaa of keessaa baasuu qabna. Laphee micciiramaa, laphee wal hadheessu, laphee wal jibbu of keessaa baasuu nurra jiraata. Yaada isaanii isa amaarraa deebi'anii jedha. Yoo na kadhatan jedha. Yaada isaanii isa jallaa, yaada isaanii isa amaa irraa deebi'anii yoo na kadhatan ani Waaqarraa isaaniif nan dhagaa'edha. Biyya isaanii nan fayyisaadha. Cubbuu isaanii nan dhiisaaf jedha. Yoo ati deebite Waaqayyo biyya keenya fayyisa. Yoo ati deebite Waaqayyo cubbuu keenya nuuf dhiisa. Yoo ati deebite Waaqayyo lafa keenya, barataa keenya, hojjataa keenya, qilleensa keenya, maasii keenya, waatii keenya Waaqayyo hin fayyisa. Walitti urgeessa Waaqayyo isa walitti hadhaa'e kan, isa wal xireeffate kan, isa wal jibbe kan, isa wal baqate kan Waaqayyo walitti deebisuu jalqaba. Walitti fiduu jalqaba. Walitti firoomsuu jalqaba. Mataasaa walitti fiduu jalqaba. Yaa nama nagaan mana keetii bade. Yaa nama boqonnaan mana keetii bade. Yaa nama gammachuun mana keetii bade. Yaa nama obsi mana keetii bade. Yaa nama cinqatiin sitti baay'atu. Yaa nama boo'ichi sitti baay'atu. Yaa nama gaddi sitti baay'atu.
yaa nama abdii kutannaa sitti baay'atu gara waaqayyootti deebii boojuun keen deebi'a. Isatu nu fayyisa, isatu nu rukutee nu mammadeesse, isatu erbeerra nu buusee nu hidhaedha. Isatu nu mammadeesse, isatu nu caccabse, isatu harka hamaatti dabarsee nu kenne. Isumatu immoo erbeerra nu buusee nu fayyisaa jedhe sabni kun. Furmaanni keenya iddoo biraan jiru. Qorichi keenya buufata fayyaa hin jiru. Qorichi keenya hospitaala biraan jiru. Qorichi keenya alarti hin jiru. Qorichi keenya Phaawulos hin jiru. Qorichi keenya Xuqur Ambassaa hin jiru. Qorichi keenya gara waaqayyootti deebi'uu keessa jira. Haleluuyaa. Yesuus gooftaadha. Egaa kottaa waaqayyoon hin barraa. Kottaa waaqayyoon hin barraa. Mee hojii ergamoota boqonnaa 12 lakkoofsa 1 kaaftanii dubbistan bara Herodos namoota bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an irra ciqilee dhaabbate Yaaqoobii morma kuchisiisee mormarraa qalchisiisee gara jabeessi waan suukanneessaa waan hin taane hojjete inni moora Yihuudoota garaa cibsee kana booda Phexros qabsiisee mana dhaatti galchisiise. Sana booda Phexros harki isaas miilli isaas funca lamaan hidhamee mana dhaa keessa taa'u waaqayyo ifa waaqarraati mana sana guutee ergamaan waaqayyo cinaacha Phexros rurrukutee kai uffadhu kai hidhadhu kai nyaadhu dhugi na duukaa bu'i ittiin jedhee erga balballi narfaffaas irraa baname kana booddee ergamichi biraa sokkeedha. Amma rukutuun barree amma hidhadhu jedhuun hin barree amma uffadhu jedhuun hin barree amma caammaatti hidhuun barree amma na duukaa bu'i jedhuun hin barree amma balbala irraa banutti hin barree ergamichi biraa deemee harka isa oolche baree harka Heroodosiif harka Yihuudoota isa oolche baree jedha sagalee waaqayyoo Phexros. Laala tokko ergamaa ta'e Yesuusin bara, tokko erga wangeelaawwii ta'e Yesuusin bara, tokko erga paastorii ta'e Yesuusin bara, tokko immoo erga raajii ta'e Yesuusin bara, tokko immoo erga du'uu ga'e Yesuusin bara, tokko immoo tooni Yesuusin hin bariin du'a. Namsi amaru. Kanaafiyyuu tajaajiluuf Yesuusin baruun garaagari, faarfachuuf Yesuusin baruun garaagari. Kanaafiyyuu kotta akka jedhe kotta waaqayyoon barraa'e. Sabni kun waaqayyoon barree nuti waa'ee waaqayyoo nuun galle waa'een dubbii isaa nuun galle waa'een sagalee isaa nuun galle ergamaa taane malee paastorii taane malee wangeelaawwii taane malee raajota taane malee faarfatoota bebbeekamoo taane malee waldaa keessa tutturre malee waldaa keessa bubbulle malee waa'ee waaqayyoo nuun galle waa'ee waaqayyoo nuun hifne waa'een dubbii waaqayyoo kun nuun galle waa'ee sagalee waaqayyoo kun nuun galle kotta waaqayyoon barraa'edha sabni kun. Wal gorsuu jalqabe. Walitti himuu jalqabe. Karaa walitti agarsiisuu jalqabe. Dhugaa jiru walitti himuu jalqabe. Ameen jettaa laata maaloo ameen hin jettu hin teteessaayi na laaltaa teteesse ameen jedhi sheer godhi firoota keef. Waan amaa nutti adeemaa jira firoota koo sheer godhaa guruuppii garaa garaa irratti. Kottaa gara waaqayyootti deebina. Yoo nu miidhesisumatti nu fayyisa. Nama laaltee bowwaan bu'iin. Namni nama laaleen bareeda sagalee waaqayyoo namni nama laaleen du'eedha. Namni nama laaleen kufeedha. Nama ni laaliin fira ni laaliin haala ni laaliin obboleessi kee ni laaliin obboleettii kee ni laaliin in kufattan cabdan miidhamta. Isa sii fannifame fannoo irratti ilaali. Isa sii du'e ilaali. Isa dhiiga isaa sii lolaase sana ilaali fannoo irratti. Dirra Kiristoos ilaali. Barruu bismaarri keessa sii bahe sana ilaali. Miilla bismaarri keessa sii bahe sana ilaali. Dirra sii tuwame sana ilaali. Lafee bismaarri keessa bahe sana ilaali. Sadhiinni keessaa sii cocobe sana randa golgootaatti sadii keessa ilaali. Gaafa nama laaltuun gammaddu. Gaafa fira laaltuun gammaddu. Gaafa riyaa laaltuun gammaddu. Gaafa Yesuusin ilaaltu garuu hin boqotta. Hidhaa keetu cirama. Gadda keetu gammachuutti deebi'a. Moo'icha keetu kolfatti deebi'a. Dhabuu keetu argachuutti deebi'a. Kufuu keetu ka'uutti deebi'a. Tuffatamuu keetu kabajamuutti deebi'a. Dhugaa waaqayyoo isa jiraataan siin jedha. Waaqayyoodhaa kaasetti sabantii waaqaaf lafaa jireenya keerratti bana. Yoo maal goote yoo gara waaqayyootti deebite. Yoo maal goote yoo daandii waaqayyootti deebite. Yoo maal goote yoo akka galee waaqayyootti jiraata malee eebbi hin jiru. Fayyinni hin jiru. Milkaa'inni hin jiru. Achuma taata bara baraan. Akka farda midhaan dhawu achuma naannaa hafta. Hin hojjetta malee dafqita malee baratta malee siin siqu. Yoo gara waaqayyootti deebite garuu milkaa'inni jira. Yoo gara waaqayyootti deebite garuu fayyinni jira. Yoo gara waaqayyootti deebite garuu beekamtiin jira. Dhugaan jirtu kanuma. Namni muka arbuu dhaabee ija isaa nyaataa. Namni gooftaa eeggate moolfin argataa jedha fakkeenya keessatti. Maqaan waaqayyo waaqaaf lafarratti eebbifamu. Namoonni ameen jettan waaqayyo sinaa eebbisu. Namoonni sheer gochaa jirtan waaqayyo sinaa eebbisu. Gatiin waan argadhe argatta. Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 40 irraa akka jedhe
namni isin sime ana simuu saateedha. Namni keessummaa simuu ana simuu keessaneedha. Namni nama qajeelaa tokko gargaaree gatii nama qajeelaa sana argataadha. Namni raajii tokko gargaaree gatii raajii sana argataadha. Kana duwwaa miti. Namni bishaan wullee tokko namaa buusellee gatii isaan dhabuudha. Maatiyos 10:40. Inni nasii dafqee tajaajiluu fi inni tachisheerii gootu gatiin keenya tokkuma. Waaqayyo gatii keenya maaliin kanfala seete? Birriin sii kanfala miti. Biddeenis sii kanfala miti. Uffataan sii kanfala miti. Mana galgalaadhaan gatii kee kanfala Yesuus. Isa namni kanfaluu hin dandeenye. Isa namni sii kennuu hin dandeenye. Nagaa sii kenna Yesuus. Isa namni sii kennuu hin dandeenye. Boqonnaa sii kenna Yesuus. Namni qarshii sii kennuu danda'a. Namni uffata sii kennuu danda'a. Namni biddeen sii kennuu danda'a. Isa namni siin laane nagaa sii laata Kiristoos. Isa namni siin kennende biddeen jireenyaa sii kenna Yesuus. Isa namni siin kennende bishaan bara baraa sii kenna Yesuus. Galgala kee bareecha Waaqayyo. Galgala kee tolcha Waaqayyo. Galgala kee galgala Iyyoob godha Waaqayyo. Galgala kee bareechee, galgala kee tottolchee, galgala kee bareechee, bara quuftee, eebba quuftee, nagaa quuftee, qabeenya quuftee, beekumsa quuftee, nagaa jettee ulfina keessaa deemta malee salphattee hin deemtu ati. Haleluuyaa. Kotta Waaqayyoon barraa'e. Hin barree nuti Waaqayyoon firaqo. Eenyuudhaati kan Waaqayyoon sodaattu? Yeroo tajaajiltu eenyu kan Waaqayyoon sodaattu? Yeroo dubbattu eenyuudhaati kan Waaqayyoon sodaattu? Firaqo. Kiristaanaa fi biyya lafaa walii wallaallee wal magnee firaqo. Imoo keerraan sirba galchita. FB keerra immoo faarfannaa jira. Haca barbaaroota baay'ee jira. Dhugaa Waaqayyo isa jiraataatiin. Kaan sirba gadhiifta, kaan immoo faarfannaa gadhiifta. Sagaleen Waaqayyo akka jedhu waan lama keessaa, waan tokko keessaa wanti lama hin ba'u jedha. Dhugaadhumaan dubbadhaan. Siin jaalatamuu hin barbaadu. Yoo na jaallattes maal goota? Yoo na jibbisattes maal goota? Ofii jettee immoo na jaallatta naa jettee miti. Ani ofii jedheen si jaalladham. Siin jaalladhu taanaan mootummaa Waaqayyootti hin galu. Nan jaallattu taanaan mootummaa Waaqayyootti hin galtu ati. Deebii daandii Waaqayyootti hin borciin olii gadi deemte. Kan innaa kan caafaraa bulte innaa kan faarfannaa banattee immoo caafarta. Deebii gara Waaqayyootti. Amma qidaametti daabiloos sammata guddaa Phaawulos fakkaata. Halleluuyaa raaraaraa baabaa jedha waldaa keessaa. Amma qidaametti waajjira keessaa daabiloos. Gabaa keessatti daabiloos. Safara jiraatu keessatti daabiloos. Waajjira garaa garaa keessatti daabiloos. Safara jiraatu daabiloos. Biyya wal nyaachisaa oola. Dhiiga namaa dhangalaasaa oola. Gaa'ela namaa diigaa oola sobaa. Hoduu olii gadi oofaa oola. Sammata guddaa immoo Phaawulos waldaadha. Haleluuyaa. Kiristaanummaan biddeen otoo hin taane kiristaanummaan jireenya. Fedha koo deebii gara Waaqayyootti. Nan jibbiin dhugaan jiruu sitti maan. Si haa eebbisu baga amennaa jette nama Waaqayyoo ulfaadhu. Baga amennaa jette Waaqni si haa eebbisu dhugaadha naan jechaarti tokko. Dhugaadha sirriidha naan jechaarti. Bara kee haa eebbisu Yesuus. Huukaamaandoo. Deebii gara Waaqayyootti. Sanyii waliin qoodiin. Qomoo waliin qoodiin. Abashaa faranjiin jedhin. Tigree Amaaraan jedhin. Guraageen jedhin. Oromoon jedhin. Yesuus Oromoodhaaf qobaatti du'e. Yesuus du'a nama kamittuu hin gammadu. Du'a nama kamittuu hin gammadu Yesuus. Gaaf namni kamu du'u natti dhagaamana. Ya Amaaraa, ya Oromoo, ya Tigree, ya Guraagee, ya Adayyaa. Namni kamiyyuu foon Kiristoos irraa dhalate. Namni kamiyyuu dhiiga Kiristoos irraa dhalate. Deebii gara Waaqayyootti. Kottu gara Waaqayyootti deebina. Kottu fuula Waaqayyootti deebina. Kottu wal nyaachuun dhiibna. Kottu wal hadheessuun dhiibna. Taayitaa waggaa 5 bulchituuf waggaa 2 bulchituuf. Gaggeessaa waggaa 2 waggaa 3 bulchituuf. Biyya waliin nyaachisi. Waajjira waggaa 2 keessa jiraattuuf. Nama waliin qoodchisiif. Shawaa Wallaggaa waliin qoodchisi. Waldaa waliin qoodiin. Makkaana Yesuusiin biraana Kiristoos masara Kiristoos ifa fayyinaa araara. Sagalee kakuu sagalee misraachoo. Hin jiru gubbaa. Gubbaa qulqullootatu jira. Har'a maqaa walitti gommoggaafna malee hin jiru makkaana Yesuusiin gubbaa. Qaalootiin gubbaan jiru. Mulu wangeeliin gubbaan jiru. Waldaan amantoota sagalee kakuu gubbaan jiru. Misraachoo araaraatiif. Wonderful. Minaamin.
Sije minjira gubbaa. Jiraadhu Yesuusiif. Deebii gara Yesuusitti. Jiraadhu Yesuusiif. Yesuus balbala ga'eera. Namni si oolchu hin jiru. Ibidda bara baraatti ilkaan kee qaraafta. Jauh kampanias abruutanda. Nama hundumaaf dhufe Yesuus. Nama hundumaaf dhiige Yesuus. Nama hundumaaf lubbuu kenne Yesuus. Kottaa Waaqayyoon hin barraa. Isa beekuufis hin dhamaana. As ba'uun isaa akka ifa barii lafa dhaabbateedha. Inni akka bokkaa arfaasaa isa roobee lafa jiisuuti. Lafa jiisuutti nuuf dhufa. Isa roobee akka bokkaa arfaasaa lafa jiisuutti Yesuus nuu dhufa. Sitti dhufa moo sii dhufa laata? Tasalonqeessa boqonnaa 5 akkas jedha. Yesuus akka tutti dhufa jedha. Natti dhufa midana. Naa dhufa malee abbaan koo. Natti dhufa naan. Mee barreeffadhaa. Yesuus natti dhufa jedha. Naa dhufa jedha. Sobdootatti dhufa Yesuus. Hattootatti dhufa Yesuus. Haca barbaadootatti dhufa Yesuus. Warra haadha garaatti dhufa Yesuus. Warra nama qoqqooddu. Warra sanyii nama qoqqooddu. Warra qomoon nama qoqqooddu. Warra akka sagalee Waaqayyootti hin jiraan. Warra akka dubbii Waaqayyootti hin jiraan. Warra dhugaaf hin dhaabbanne. Warra dhugaaf hin falmine. Warra haadha hiyyeessaaf hin falmine. Warra ijoollee abbaan qabneef haadhaan qabneef hin falmine. Isaan Waaqayyo ibidda bara baraatti galcha. Anaaf Yesuus siif hin dhufa malee nutti hin dhufu nuyiif. Sitti hin dhufu siin jedha obboleetti koo ameen jedhe fudhadhu. Siin dhufa Yesuus siif. Yaa nama karaa dhugaara deddeebitu, yaa nama daandii dhugaara deddeebitu, yaa nama akka sagalee Waaqayyootti deddeebitu, Yesuus sii dhufa malee Yesuusitti hin dhufu. Yesuus namatti dhufuuf namaa dhufuun garaagari. Har'aa kaaftee gara Kiristoositti deebita taanaan, karaa Kiristoositti deebita taanaan, dhugaa Waaqayyoo nagaa keetu deebi'a. Nagaa biyya kootitu deebi'a. Nagaa Itoophiyaatu deebi'a. Nagaa Oromiyaatu deebi'a. Nagaa Dubaayitu deebi'a. Nagaa Beeruutu deebi'a. Yoo biyyi nagaa argatte nagaa arganna fira qoonuti. Yoo biyyi nagaa argatteedha waldaan kiristaanaa nagaa kan argachuu dandeessu. Yoo namni tokko ta'eedha Waaqayyo kan mul'atu. Yoo tokko taaneedha faarfannaa 133 lakkoofsa 1 akka jedhamu. Obboloonni waliin gaafa jiraatan maal lamatti tola, maal gaariidha. Garaan Kiristoos kan gammadu gaafa walitti dhufneedha. Gaafa tokko taaneedha. Gaafa harka wal qabanneedha. Gaafa humnaan sochoonuudha. Gaafa tokko taaneedha. Malee gaafa wal qoqqoodnu miti. Gaafa wal dhidhiibnu miti. Waldaadha gaafa wal dhidhiibnu miti. Gaafa walitti naaffinu miti. Gaafa wal gurgurru miti. Gaafa wal jibbinu miti. Gaafa wal hadheeffannu miti. Gaafa tokko taanu Yesuustu waldaa keenya jira. Gaafa harka wal qabannu. Gaafa karaatti wal deebifnu. Ameen haleluuyaa. Nama qabdaa laas keessa yaa abbaa. Gaafa wal gorfannu. Isa sobaan in sobdaa dhiisi. Isa tuun isa nakee. Isa ejjuun isa ejja kee. Isa ciitiin qabanneen qabadhu ciitii kee. In sobiin Samsoon kanatti salphate. Isa dogoggoreen hin dogoggorte. Isa sirriidhaan sirrii. Isa sirriin taane sirrii mitati. Deebi gara Waaqayyootti. Jechuun nurra jiraata. Ammoo yoo bitti jallaadhaan sororoodha yenna fira koo. Ammoo yoo bitti jallaadhaan sororoodha jennaan jedhe. Kottu gara Waaqayyootti deebina. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Isatu nu tatarsaase. Isatu immoo deebisee noodhaadha. Mee Maarqos boqonnaa 1 lakkoofsa 14 hanga 15 dubbisa. Yohaannis Cuuphaanii mana dhaatti dabarfamee erga kennamee booddee Yohaannis Cuuphaan mana dhaatti erga dabarfamee kennamee booddee Yesuus kutaa biyya Galiilaa dhufee wangeela Waaqayyoo lallabe. Barichi raawwatameera. Mootummaan Waaqayyoos dhiyaateera. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Wangeelatti amanaa. Ila dhaggeeffadhaa. Maal ta'eera? Barichi raawwatameera. Yerichis dhiyaateera. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Yaada laphee keessanii geeddaradhaa. Warra laphee isaanii cabetti Kiristoos dhiyoodha sagalee Waaqayyoo. Yoo gara Waaqayyootti deebita ta'e, yoo fuula Waaqayyootti deebita ta'e,
Har'aa kaasee nagaatu mana keetti deebi'a. Boqonnaatu mana keetti deebi'a. Eebbatu mana keetti deebi'a. Kakuutu mana keetti deebi'a. Ulfinatu mana keetti deebi'a. Gammachuutu mana keetti deebi'a. Lafa keenyatu tokko ta'a. Biyya keenyatu tokko ta'a. Amantoota keenyatu tokko ta'a. Tajaajiltoota keenyatu tokko ta'a. Waladheessuutu dhaabbata. Somatu dhaabbata. Jibbatu dhaabbata. Bokkaa ulfinaatu nurratti gadi rooba. Bokkaa nagaatu nurratti gadi rooba. Bokkaa kabajaatu nurratti gadi rooba. Akkasiin jedhu Waaqayyo yoo gara kootti deebite nagaa kee deebisa. Yoo gara kootti deebite eebba kee deebisa. Yoo gara kootti deebite nagaa sirraa fudhatame, eebba kee sirraa fudhatame, kakuu kee sirraa fudhatame, abjuu kee sirraa fudhatame, faarfannaa kee sirraa fudhatame, lallaba kee sirraa fudhatame, ulfina kee sirraa fudhatame, iddoottan sii deebisa jedha Yesuus. Oh my God. Yaa ilma namaa na dhaga'i. Yaa intala namaa na dhaga'i. Yoo ati iddootti deebite ta'e, yoo ati fuula kootti deebite ta'e, lafan si barbaadutti, bakkan si barbaadutti, lafan dhugaaf si barbaadutti yoo hin deebite ta'e, har'aa kaasee nagaa biyya kana nan deebisa jedha Yesuus. Nagaa Itoophiyaa nan deebisa. Nagaa Oromiyaa nan deebisa. Kaaba kibba baalixa kan jirtan na dhagaa. Awurooppaa kan jirtan, Ameerikaa kan jirtan, Kanaadaa kan jirtan, Kuwait, Kwaatar kan jirtan, Saawus Arabiyaa kan jirtan, Saawudii kan jirtan, Beerut kan jirtan, Nigeria kan jirtan, Mesopotaamiyaa kan jirtan, Eertiraa kan jirtan, Sudaan kan jirtan, Finfinnee keessa kan jirtan, Naqamtee kan jirtan, Wallagga kan jirtan, Amboo kan jirtan, lafa sagaleen koo isinitti dhaga'amuuf Kiristoos Yesuus akka jedhe furmaanni kan argamu naan jedhe Gooftaan. Nagaan kan deemu naan jedhe Gooftaan. Biyyi kun tokko ta'uu kan dandeessu naan jedhe Gooftaan. Yoo namni hundumtuu gara kootti deebi'eedha naan jedhe. Yoo namni hundumtuu na kadhateedha naan jedhe. Yoo namni hundumtuu gara sagalee kootti deebi'e, gara dubbii kootti deebi'e, yoo hundumtuu tokko ta'e, yoo hundumtuu waliif dhiise, yoo hundumtuu araara waliif godhe, yoo harka wal qabatee deebide, nagaan biyya kanaa hin deebi'a. Sabni kun gara koottaa deebi'u jedhee dubbadhu naan jedhe Yesuus. Amma hin danda'e waldaattis nan dubbadhaan. Nama kan fuuldura dhaabadhee nan dubbadha. Deebii gara Waaqayyootti nagaan kee deebi'a. Deebii gara Waaqayyootti boqonnaan kee deebi'a. Yaa nama riba dhabdee, yaa nama cannaqamaa jirtu, yaa nama boo'aa ooltu, yaa nama gaddaa ooltu, yaa nama abdii kutachaa ooltu, yaa nama salphadheedha jettu, yaa nama natti dukkanaa'eedha jettu, yaa nama eessattan gora jettu, yaa nama eessattan baqadha jettu, hin baqatiin. Hello, namni tokko tokko akka jedha ka'een biyya geeddaradhaadha, boqonnaan dhabeedha. Ka'een waldaa geeddaradhaadha, boqonnaan dhabeedha. Ka'een safara geeddaradhaadha, boqonnaan dhabeedha. Hello, safara waan geeddartee miti. Hello, waldaa waan geeddartee miti. Hello, biyya waan geeddartee miti. Laphee kee geeddari, sammuu kee geeddari, keessa kee haaressi, laphee kee haaressi, jilba kee haaressi. Kiristoos har'aa kaasee nagaa kee boojuu kee deebisa. Har'a faarfachuun hin danda'ama. Har'a lallabuun hin danda'ama. Har'a raajuun hin danda'ama. Har'a barsiisuun hin danda'ama. Garuu guyyaan tokko guyyaan itti gaafatamnu jira fira koo. Waan hojjennu waan dubbannetti waan itti gaafatamnu guyyaan tokko hin dhufa. Guyyaan akka biddaa boba'u. Guyyaan akka bakakkaatti waaqa keessaa ibiddi gad harca'u. Guyyaan tokko hin dhufa. Deebii gara Waaqayyootti yaa ilma namaa, yaa intala namaa. Barichi dhiyaateera. Yerichi ga'eera. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Wangeelatti amanaa. Maalitti amanaa jirta laata? Biyya lafaatti amanaa jirta laata? Waaqolii tolfamaatti amanaa jirta laata? Dhiiga keetti amanaa jirta laata? Foon keetti amanaa jirta laata? Yaa ilma namaa dhiiga kee keessaa ba'i. Foon kee keessaa ba'i. Miira kee keessaa ba'i. Gara Waaqayyootti deebi'i, nagaan kee deebi'a. Gara Waaqayyootti deebi'i, boojuun kee deebi'a. Gara Waaqayyootti deebi'i, nagaatu mana keetti deebi'a. Nagaa maatii keetitu deebi'a. Nagaa gaa'ila keetitu deebi'a. Hallelujah. Mafroso komantana nama groba hadosonia. Mee mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 5 irraa maal jedha laata? Ammas maalirraa akka kufte yaadadhu. Waldaa Efesooniin jedha. Ammas maalirraa akka kufte yaadadhu. Yaada garaa kee geeddaradhu. Hojii keessa dura hojjette sanas hojjedhu. Kana yoo gochuudhaa baatte garuu ansitti dhufee baattuu ibsaa keetii iddoodhaan butaadhaan. Dafi yaada garaa kee geeddaradhu. Yaada laphii kee geeddaradhu. Gara kootti deebi'i. Fuula kootti deebi'i. Baduuf jirta, salphachuuf jirta, qaana'uuf jirta. Guyyaan sittan dukkaneessa. Garatti gortuun qabdu, garatti baqattuun qabdu, firatti baqattuun qabdu. Guyyaan asitti dukkaneessa. Baattuu ibsaa keetii iddoodhaan buta. Yaada garaa kee geeddaradhu yaa waldaa Efesoon jedhee Waaqayyotti dubbata. Hello.
waldaa kana keessaa maaltu bade onaan jette jaalalatu bade waldaa kana keessaa maaltu bade onaan jette obsatu bade faarfannaatu bade miti lallabatu bade miti raajiitu bade miti raajii dhawame miti lallaban dhawame miti waldaa hedduu keessaa faarfannaa dhawame miti lallaba dhawame miti barsiisa dhawame miti haloo maggallaxii dhawame miti jaalalatu dhawame obsatu dhawame qulqullummaatu dhawame qajeelummaatu dhawame amanamummaatu dhawame ergaan sitti nama nama dhageessu waaqayyo akka jedhe ammas iddoo irraa kufte sana yaadadhu yoo ati iddootti hin deebitu ta'e baattuu ibsaa keetiin iddoo dhaabuta dafii yaada garaa kee geeddadhu yaa waldaa feessoon jedhe waaqayyotti dubbata maqaan waaqayyoo eebbifamu haaleluyyaa dafii sittan dukkaneessa guyyaan sitti dhuuf jira otoo guyyaan sitti ni yaada garaa kee geeddadhu otoo waaqayyo ibsaa isaa irratti dhaamsin otoo waaqayyo biiftuu isaa irratti dhaamsin yaada garaa keetii geeddaradhu yaada laphee keetii geeddaradhu fuula waaqayyoof daandii kiristoositti deebi maqaan waaqayyoo haa ulfaatu mee boqonnaa sadii lakkoofsa 3 irraan dubbisa akka jedha mul'ata Yohaannis ammas wanta sitti dabarfamee akka itti fudhattee fi akkaataatti dhageesse yaadadhu eegi yaada garaa kees geeddaradhu yoo dammaqaa ta'uudhaa baatte garuu ani akkattuun dhuftutti sitti nan dhufaa yeroo ani sitti dhufus matumaan beettu yaada garaa keetiin geeddaratu taanaan dammaqaan taatu taanaan ani akkattutti dhufeen ibsaa kees irratti dhaamsadhee waaqayyotti dubbata waldaa kanatti immoo waldaa Sardeesitti otoo waaqayyo sitti hin dukkaneessin yoo namni sitti cufe waaqa sirraa bana yoo biyyi sitti cufe waaqa sirraa bana yoo riyaan kee sirratti cufe waaqatu sirraa bana yoo waaqni sirratti cufe garuu namni sirratti banu hin jiru fira koo ameen haleluuyaa yoo waaqni sitti dukkaneessa yoo waaqa balbala sirratti cufe yoo waaqayyo si xireesse namni si urgeessu hin jiru ameen Efesoon 5:14 akka jedhe ati yaa isa raftuu dammaqi warra du'an keessaas ka'e Kiristoosiif ibsaadha warra lubbuun du'an miti amma warra fooniin du'an miti ammee warra otoo dhaabatanii du'antu baay'ata warra faarfannaan harkatti du'e warra lallabni harkatti du'e warra raajiin harkatti du'e warra qulqullummaan harkatti du'e warra sagalee waaqayyoo harkatti du'e warra dhugaan harkatti du'e warra qajeelummaan harkatti du'e warra dhaabbachiisootti du'an hotuma deeman warra du'an hotuma hojjetan warra du'an hotuma nagadan warra du'an hotuma qotan warra du'an hotuma lallaban warra du'an hotuma faarfatan warra du'antu baay'ata amma waldaa keessatti ati yaa saraftu dammaqe warra du'an keessaa ka'e waaqayyo siif ibsaadha yaa namatti dukkanaa'eera jettu natti dhi'eera jettu yoo ati gara kootti deebite siin jedhe waaqayyo har'aa kaasee ifa haaraan sirratti baasaadha biiftuu haaraan sirratti baasaadha makkalchaaraan sirratti baasa siin jedha waaqayyo deebi gara waaqayyootti bayi foon keessaa bayi dhiiga keessaa bayi sanyii keessaa deebi gara waaqayyootti maqaan waaqayyo waaqaaf lafarratti haa eebbifamu mee mul'ata Yohaannis boqonnaa 3:19 irraan dubbisa warran jaalladhu hundumaa balleessaa isaanii ittan mul'isa warran jaalladhu hundumaa balleessaa isaanii maalan godha ittan mul'isaadha ameen barsiisuufis nan adabaadha waaqayyo si gatuuf miti kan si adabuuf waaqayyo si salphisuuf miti kan si adabuuf kan si qoruuf yaa nama qorumsa keessa jirtu yaa nama lola keessa jirtu yaa nama ari'atama keessa jirtu yaa nama darbatamuu sitti baay'ate yaa nama jechi sitti baay'ate yaa nama beelli sitti baay'ate yaa nama rakkinni sitti baay'ate Yesuustu mana kee jira Yesuustu kee jira amma qoramtee eebbifamta amma lolamtee eebbifamta amma jibbamte jaallatamta amma salphatte kabajamta lafatti salphatte sana keessa waaqayyo ulfinaan si baasa lafatti kufte sana keessa waaqayyo kabajaan si baasa si salphisee miti si qaanessee miti si dhoksee miti ulfinaan kabajaan heebbaan waaqayyo lafatti kufeera hin ka'u abdiin koo ammanuma heebbi koo ammanuma ani naman ta'u anaa dhumeera namni hin guddata hiriyaan koo guddateera hiriyaan koo guddatteetti ishiidhaa darbeera anaa darbuu dide ana milkaa'uu dadhabe nan hojjedha nan dadhaba nan dafqa nan baradha abaarsa maaltu narra jira eeruun naa baare fira koon naa baare moo lammii koon naa baare moo qomoo koon naa baare maaltu naa baare yaa nama jettu waaqayyo akka jedhe yoo har'aa kaatee gara kootti deebite fuula kootti deebite gara sagalee kootti deebite har'aa kaasee sin eebbiseedha waaqayyo har'aa kaasee boojuu keen deebiseedha waaqayyo
har'aa kaasee hidhaa kee ni hiika. Dhukkuba kamirraayyuu sin fayyisa. Rakkina kamirraayyuu sin fayyisa. Haasmii haa ta'u, coggaarraa haa ta'u, HIV haa ta'u, kaansarii haa ta'u, koronaa haa ta'u, dangiffiitii haa ta'u, dhiibbaa dhiigaa haa ta'u, caba garaagaraa haa ta'u, maseenummaa foonii haa ta'u, maseenummaa hafuuraa haa ta'u. Jagaa dooraa bahaa dogo seekamanda. Lafti keen fayya, sanyiin keen fayya, dhaloonni keen fayya, abbaan keen fayya, haati keen fayyiti, buleessi keen fayya, bulettiin keen fayyiti, sanyiin keen fayya. Abaarsi zarii keerraa hin daakama. Abaarsi sanyii keerraa hin ka'a. Yaa nama araabaramte. Ora jagaman tokomashi. Ara Yesus ጌታ ነው dafa dafa ሼር godha galgalan dhaggeeffatu sagalee kan la sagalee kana boojuu nama baay'eetu deebi'a sagalee kana tajaajila nama baay'eetu deebi'a sagalee kana nagaa nama baay'eetu deebi'a sagalee kana boqonnaa nama baay'eetu deebi'a sagalee kana nagaa nama baay'eetu deebi'a sagalee kana boojuu nama baay'eetu deebi'a aminaallo kun sagalee namaa miti kun sagalee bineensaa miti kun sagalee koo miti kun sagalee mootummaa biyya lafaa miti kun sagalee waaqayyooti jiraachisuu danda'a ajjeesuu danda'a haleluuyaa sammuu maraata iddootti deebisa qalbii iddoo gadhiisa iddootti deebisa nagaa iddoo gadhiisa iddootti deebisa isa ol ba'e gadi buusa isa gadi bu'e ol kaasa cufaa bana hidhaa hiika wanjoo caccabsa maraatummaa namarraa kaasa dhukkuma namarraa kaasa gadda namaa boo'icha namaa haleluuyaa rakkina namarraa kaase waaqayyoo galataan nama dhaaba yoo har'aa kaaftee iddoo keetti deebite ta'e yoo lafa waaqni si barbaadutti lafa waaqni si kaayetti lafa waaqni si dhaabetti waltajjii waaqni irra si dhaaberratti qulqullummaadhaan amanamummaadhaan dhugaadhaan qoqqooddaa malee nama qooduu malee dhugaaf hojjetta taanaan amanamummaaf hojjetta taanaan waaqayyo har'aa kaasee eebba kee nagaa kee boqonnaa kee tajaajila kee waaqayyo har'aa kaasee iddootti deebisa haleluuyaa hin urgoofta alatti kaabatti kibbatti lixatti kallattii hundumaatti magaalaa keessatti baadiyyaa keessa kan jiru hin urgoofta kana booda hojiin kee nurgaa mul'anni kee nurgaa tajaajilli kee nurgaa hawjuun kee nurgaa qabaan sin danda'u hidhaan sin danda'u abiddi sin danda'u galaanni sin danda'u koronaan sin danda'u haasmiin sin danda'u jechi sin danda'u hoduun sin danda'u hin dhaabbattu hin deemta kaabatti deemta kibbatti deemta baatti deemta lixatti deemta as deemta atti deemta eenyu si dhaabuu hin danda'u yoo maal taate yoo gara waaqayyootti deebiteedha jallina dhiifte cubbuu dhiifte wal qoqqooduu dhiifte nama machuu dhiifte maqaa nama balleessuu dhiifte akka sagalee waaqayyootti akka dubbii waaqayyootti yoo jiraatte waaqayyo irraa kaasee nagaa kee hin deebisa waaqayyo irraa kaasee boojuu kee hin deebisa waaqayyo irraa kaasee mul'ata kee hin deebisa nama baay'eetti dhi'uuf jira nama baay'eetti dukkanaa'uuf jira yaa nama qarshiin keessi mooksaa jiru yaa nama gamoon keessi mooksaa jiru yaa nama taayitaan keessi mooksaa jiru yaa nama foon keessi mooksaa jiru yaa nama dhiigni keessi mooksaa jiru yaa nama foon keessi hin taphachaa jiru amma aduun lixxeetti dafi yaada kee geeddaradhu yaada qalbii kee geeddaradhu waaqayyoon kadhadhu fuula waaqayyootti deebi daandii waaqayyootti deebi karaan dhugaan jireenyi Yesuus haleluuyaa dhimmiti yaada garaa keetii maal godhi geeddaradhu maal godhi yaada garaa kee geeddaradhu diddam kun ani balbala dura dhaabadhee balbala na rukuta namni sagalee koo dhaga'ee balbala anaa bane ani immoo olitti lixaadha kana duwwaa miti ani balbala irra dhaabadhee galgala kana nama ta'oo ta'e waaqayyoo balbala kee irra dhaabatee balbala jechuun isa cufattee mana kiraa fudhattee keessa jiraattu miti isa godoo ijaarratte miti balbala jechuun laphee kee jechuudha balbala jechuun laphee kee jechuudha waaqayyo galgala kana nama baay'ee ila dafii jalaa bani duuriyyee miti har'a Yesuustu mana kee dhufa attuu miti har'a Yesuustu mana kee dhufa duuriyyee miti har'a mana nama baay'ee Yesuustu dhaqa rakkina mana keetii baasuudhaaf jibba mana keetii baasuudhaaf of tuulummaa mana keetii baasuudhaaf laphee kee keessaa baasuudhaaf wal qoqqooduu shawaa wallaggaan Amaara Oromoo Tigreedhaan waan garaa garaatiin hafuura wal qoqqoodaa hafuura jibbaa hafuura hin taane waaqayyo si keessaa balaqqamsiiseetu si hooqqisiiseetu si keessaa baaseetu hafuura haaraa sagalee haaraa mul'ata haaraa hafuura wal danda'uu hafuura wal baachuu si markaba keessatti arree bineensatu waliin jiraatan adurree fi amtuutatu waliin jiraatan markaba Nohii keessatti wal danda'anii waliin jiraatanii waraabessiif arreen alagaadha waliin jaallatan arreen biqaatidha waraabessa bukkee teessa dhatte adurreen immoo amtuuta faana shufeerii fakkaattee amtuun hidhattee bukkee teessa diina waliiti garuu gaafa waaqayyoof jiraanne gaafa akka sagalee waaqayyootti jiraannu wal dandeenya waliin qoqqoonnu waliin jibbinu
Hallelujah. Haala waliin qoqqoonnu, biyyaa waliin qoqqoonnu, sanyiidhaan waliin qoqqoonnu. Walitti hin haafinu, wal gorsina, wal baanna, wal dandeenya. Anar'a jedhee Waaqayyo balbala nama baay'ee dhaqee rukuta. Namni naabanu yoo jiraate ittan ol lixa mucaa koo saamii koo dubbadhu hin sodaatin ana jabaassi keessa jira naan jechaa jira abbaan koo. Balbala nama baay'ee rukuta Yesuuseen koo galgala kan dafi jalaa ban duuriyyee miti attuu miti Yesuustu mana kee rukuta dhufee har'a rakkina keef jibba mana keetii baasuudhaaf. Ani balbala keerra dhaabadhee balbala na rukuta. Namni naabanu yoo jiraate an ol lixa kana duwwaa miti. Isa wajjin maaddiitti dhiyaadhee isa wajjin maaddii nan nyaadha, isa wajjin nan dhuga, isa wajjin nan nyaadha, isa wajjin nan haasaa'e. Har'a Yesuustu mana kee dhufa. Keessummaa ulfinaatu mana kee dhufa. Mushurraa nama guddaa tokkotu mana kee dhufa. Nama of jajuu hin beekne, nama of himuu hin beekne, nama of tuuluu hin beekne, nama guddaa tokkotu mana kee dhufa. Nama jabaa tokkotu mana kee dhufa. Dhala koo si barbaachan dhufe. Dhala koo hidhaa kee kutuun dhufe. Dhala koo maqaan tana sirraa kaasuun dhufe. Dhala koo ayyaana baadheen dhufe. Dhala koo xuwwaa ulfinaa mana kee fide. Hin galateeffatta barana. Nama galataan si godha. Hin ijaarratta. Barattee nama taata. Dafqitee nama taata. Kana booda boojuu kee deebi'a. Nagaa kee deebi'a. Warri si nyaatan hin nyaatamu. Warri si miidhan hin miidhamu. Warri si ajjeesan hin du'u. Warri si salphisan hin salphatu. Warri si qaanessan hin qaana'u. Haalleluuyaa. Boojuu kee deebisa. Nagaa kee deebisa. Habjuu kee deebisa. Faarfannaa kee deebisa. Lallaba kee deebisa. Afaan haaraa kee deebisa. Kadhata kee deebisa. Isa biyyaaf kadhachaa turte san. Isa maatii keef kadhachaa turte san. Isa waldaaf kadhachaa turte san. Isa dadhabde san. Isa malaafte san. Yaa namoota laafeera. Dadhabeera. Jilbi koo laafeera. Kadhata dadhabeera. Humna dhabeera jettu. Waaqayyo galgala kana boojuu kee, nagaa kee, habjuu kee hin deebisa. Taatakas. Ruja kamuun taraa diigaa tokko veenya. Yoo ila iddootti deebita ta'e fuula waaqayyootti deebita ta'e galgala kana waaqayyo nagaa biyya Itoophiyaan deebisa. Nagaa biyya Oromiyaan deebisa. Nagaa godina keenyaan deebisa. Nagaa aanaa keenyaan deebisa. Nagaa gooxii keenyaan deebisa. Nagaa baadiyyaa keenyaan deebisa. Nagaa magaalaa keenya tajaajiltoota keenyaan deebisa waaqayyo. Tokkaataan fuula waaqayyootti adeeminu. Hin deebitaa fuula waaqayyootti. Hin deebitaan siin jedhe. Hin deebitaa fuula waaqayyootti. Eeyyinaan jedhi yookaan lakkinaan jedhi ergaan sitti hima. Hin deebitaa gara waaqayyootti. Har'aa kaasee nagaa kee deebi'a. Har'aa kaasee eebba kee deebi'a. Har'aa kaasee kakuu kee deebi'a. Har'aa kaasee hin eebbifamta. Harka keetu eebbifama. Harka waaqayyoo irratti eebbifamuu jalqabda. Harka waaqayyoo irratti fira koo hinaan jedhe qaamaadhu. Harka waaqayyoo irratti duwwaatu guutuudha. Harka waaqayyoo irratti bishaantu daadhiidha. Harka waaqayyoo irratti wallaalaatu beekaadha. Harka waaqayyoo irratti hiyyeessatu sooressa. Harka waaqayyoo irratti tiksituutu mootiidha. Harka waaqayyoo irratti mootitu immoo sangaadha sa'a. Harka waaqayyoo irratti naafatu diriidha. Harka waaqayyoo irratti du'aatu ka'a. Harka waaqayyoo irratti lamxiitu qulqullaa. Harka waaqayyoo irratti seenaatu geeddarama. Harka waaqayyoo irratti taamiraatitu ta'a. Harka waaqayyoo irratti birrii tokkotu miliyoona tokko. Harka waaqayyoo irratti birrii afurtu biliyoona afur. Harka waaqayyoo irratti dhabni hin jiru. Harka waaqayyoo irratti waan haaraatu ta'a. Harka waaqayyootu mana kee gala. Harka waaqayyootu beeta mangistii gala. Harka waaqayyootu waldaa kiristiyaanaa gala. Harka waaqayyootu waan baay'ee sirreessa. Harka waaqayyootu dhaakee kutaa. Harka waaqayyootu wanjoo kee cabsa. Harka waaqayyootu lafaa si kaasa. Eenyutu lafaana kaasaan jedhin. Firatu lafaana kaasaan jedhin. Abbaa koo biyya lafaatu lafaana kaasaan jedhin. Haadha koo biyya lafaatu lafaana kaasaan jedhin. Soddaa kootu lafaana kaasaan jedhin. Heessuma kootu lafaana kaasaan jedhin. Lakki kan kee harka Yesuus irra jira. Daawwata akka jedhe gargaarsi koo sanaa dhufaadhaa ta'e. Lakki gargaarsi koo nama biraa miti jedhe. Fira biraa miti jedhe. Hiriyaa biraa miti jedhe. Goodeenyaa koo biraa miti jedhe. Abbaa manaa koo biraa miti jedhe. Haadha manaa koo biraa miti. Hollaa koo biraa miti jedhe. Hiriyoota koo biraa miti jedhe. Waldaa koo biraa miti. Gargaarsi koo waaqa biraa dhufaa jedhe. Kan koo olii dhufaa jedhe. Hello kan kee eebbi olii dhufaa. Kan kee nagaan olii dhufaa. Kan kee boqonnaan olii dhufaa. Bidiruun namaa yoo caccabeyyuu. Bidiruun moototaa yoo caccabeyyuu. Bidiruun jallootaa yoo caccabeyyuu. Markabni jallootaa yoo caccabeyyuu. Markabni sobdootaa yoo caccabeyyuu.
caccabeeyyuu markabni warra fuula waaqayyoo dhaabbatanii akka sagalee waaqayyootti jiraatanii akka dubbii waaqayyootti jiraatanii akka dubbii gooftaatti deddeebi'anii markabni isaanii hin caccabu. Namaafuu qoricha, moototaafuu qoricha, hayyootaafuu qoricha, mootummaa gamtoomaniifuu qoricha. Ati qoricha sin jedha waaqayyo. Fuula kootti deebita yoo ta'e haadha nama baay'ee si godha. Fuula kootti deebita yoo ta'e abbaa nama baay'ee si godha. Haadha raajotaa taata, haadha moototaa taata, abbaa moototaa taata, haadha ijoollee abbaan qabne, haadha ijoollee abbaan haadhaan qabne taata waaqayyo. Deebii gara waaqayyootti. Kootti yaa tajaajilaa fuula waaqayyootti deebina. Kootti yaa paastarii fuula waaqayyootti deebina. Kootti yaa wangeelaa fuula waaqayyootti deebina. Kootti yaa ergamaa fuula waaqayyootti deebina. Kootti yaa raajii fuula waaqayyootti deebina. Yaa faarfattoota waaqayyoo koottaa fuula waaqayyootti deebina. Yaa saba waaqayyoo koottaa fuula waaqayyootti deebina. Yaa naggaadee koottu fuula waaqayyootti deebina. Yaa qote bulaaf koottu fuula waaqayyootti deebina. Yaa abbooti, yaa haadhoti, yaa barataa, yaa hojjetaa koottaa fuula waaqayyootti deebina. Yoo fuula waaqayyootti deebine waaqoo nagaa keenyaan deebisa. Nagaa biyya keenyaan deebisa. Nagaa maatii keenyaan deebisa. Nagaa dhaloota keenyaan deebisa. Nagaan badeen deebi'a. Boqonnaan badeen deebi'a. Gammachuu